Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoo. Aamiin. Aamiin. Jaalatamtoota fi kabajamtoota maatii Waaqayyoo, maqaa Kiristoosiin kiristaana kan taatan, maqaa Ilmaatiin Ilmaa Waaqayyoo, maqaa Hafuura Qulqulluutiin kan qulqullooftan nagaan isin gaafadha. Akkam ooltan? Akkam yeroo kana geessan? Akkam turtan? Aamiin. Galata Waaqayyoo jennee akka galateeffannu kan nu gargaare Waaqni abbootii keenyaa, Waaqni waaqotaa, Gooftaan gooftootaa, uumaan uumamtootaa, uumaan lafaaf samii kan ta'e maqaan isaa kan galatoomee fi kan ulfaate nuuf haa ta'u. Aamiin. Akkasuma maqaa isaa waamne maqaa ishee biraa dhiisuu kan hin dandeenye waada fannoo jalaa kennaa qaraaniyoo kan taate haati keenya, haadha cubbamoota giiftii qulqulloota kan taate maqaan ishii akka kennaa fi aangoo ishiitti kan galatoomee fi kan ulfaate nuuf haa ta'u. Aamiin. Akkasuma macaafni qulqulluun kan kabajni maluuf kabaja kennaa fi akkuma jedhu abbootii qulqulloota duukaa buutota toltoota Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos akka kennaa fi aangoo isaaniitti maqaan isaanii kan galatoomee fi kan ulfaate nuuf haa ta'u. Egaa kanatti aansuudhaan nuti kan hordofaa ilaalaa jirru daandii jireenyaa tuubidha. Daandii jireenya tuubiin barnoota adda addaa, faarfannaa, walaloo adda addaa akkuma nu dabarsaa jiru. Hundi keenya iyyuu akkuma beeknu kana share subscribe gochuu hin dagatinaa isin jedha. Warri haara taatan subscribe, warri maatii koo taatan immoo share like gochuudhaan namoota hunda biraan gaa'e wal biraan isin jira. Har'a keessummaa tokko wajjin gaafii qabadhee isiniif dhiyaadhee jiraati. Akka waliin barannu iyyamaa fi jaalala Waaqayyoo nuuf haa ta'u. Iyyamaa fi jaalala Waaqayyoo nuuf haa ta'u. Egaa kanatti aansuudhaan gara gaafii keenyatti seenna jechuudha. Obboleessi keenya Ayyirii Darajjee kan jedhamu nu cinaatti argamee jira waan ta'eef isa waliin turraa turtii gaarii nuuf haa ta'u. Egaa asumaan gaafii kiyyan eegale waan ta'eef haadha keenya dubaroo Maariyaamiin ala Yesuus fudhachuun yookaan argachuun ni danda'ama kan jedhudha gaafiin keenya jechuudha. Egaa gaaficha kana kan fillee baasneef namoonni baay'een irratti yeroo itti wal mormaa hin argina jechuudha. Haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaam nu barbaachistu Yesuus bichaadha, Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos bichaadha jedhanii maqaaleen yeroo itti waaman ni dhageenya jechuudha. Haa ta'uti malee haadha keenya dubaroo Maariyaamii hin beeknu jennee Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos beekuun ni danda'ama kan jedhu asumaan gara obboleettii keenya sin deebisaa asuma waliin barannu turtii gaarii isiniif haa ta'u. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokko. Amiin. Kabajamtoota fi jaalatamtoota maatii Waaqayyoo, kan Waaqayyoo isin jaalatan, isinis kan Waaqayyo jaalattan, ijoollee haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaamii ala teessanii keessa teessanii raawwattanii sagalee Waaqayyoo kana kan dhaggeeffachaa jirtan, ijoollee Ortodoksii hundi kan keessan nageenya Waaqayyoo isin gaafadhaa. Akkam ooltanii, akkam sa'a kana geessanii, akkamii yeroo kana geessan. Amiin. Yeroo kanaan kan nugee, kan sa'a kanaan kan nugee, abbaan sa'aatii, abbaan yeroo kan ta'e, waa'een abbaan keenya Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos osoo akka badii keenya, osoo akka cubbuu keenya, osoo akka gidiraa keenya nutti hin lakkaa'anii akka arjummaaf tolummaa isaatti eegee tiksee kan yeroo kanaaf sa'a kanaan kan nugee, waa'een abbaan keenya Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos maqaan isaa kan galatamu kan ulfaate nuuf haa ta'u. Haati kan keenya qulqulleettiin dubaroo Maariyaamii ba'a biiftuu kan taate, haati fayyinaa sababa kakuu haaraa kan taate, sababa fayyinaa kan taate, haati qulqullootaa buleettiin ergamootaa, haati Amaanu'eeliin giiftiin Maariyaam maqaan ishee kan galatamu kan ulfaate nuuf haa ta'u. Kan galatamu kan ulfaate nuuf haa ta'u. Kitaabni qulqulluun kabajaa kan jedhe Kiristoosiin kan isaan kabajee ergamtoonni qulqulloonni wareegamtoonni toltoonni hundi isaanii akka kennaa fi kabaja Waaqayyo isaaniif kennetti maqaan isaanii kan galatamu kan ulfaate nuuf haa ta'u. Hunda dursaa baga guyyaa kana baga sa'a kana geessan jecha egaa guyyaa irraa akka fedhaa fi jaalala Waaqayyootti gaafiiwwan yeroo baay'ee ka'an kitaaba qulqulluu keessaa akkasumas manni kiristaana keenya akkamiin deebisi kan jedhu egaa qulqullichi yaada dubbatee jira. Manni kiristaana kan keenya galaana yaadaati. Galaana yaadaa yookaan bakka beekumsi maddiitti madduu danda'u, beekumsi itti argachuu dandeenyu, bakki gaafiidhaaf deebiitti argachuu dandeenyu mana kiristaana Ortodoksii Tawaahidoodha. Egaa burqaan isaanii, burqaan Ortodoksii, burqaan mana kiristaana Ortodoksii bu'uurri isaa Kiristoos waan ta'eef warri Yihudootaatis gaafa Kiristoos gaafatan Kiristoos gaafii ga'aa waan deebiseef manni kiristaana kan keenyas waa'ee Kiristoos, waa'ee qulqullootaa, waa'ee mana kiristaanaatii fi waa'ee fayyinaa sirriitti deebii ni kenniti. Akkuma Kiristoos wangeelaa Iyyoob boqonnaa 33 lakkoofsa irratti dubbisnu Kiristoos karaa tokkoonis karaa biraanis ni barsiisa. Namni garuu hin hubatu jedha. San taanee dhalaa yeroo san yookaan Yihudoonni dogongoraa turan san dhalaa amma akka sanii san taane malee Kiristoos karaa garaa garaatiin nu barsiisaa jira. Kanaatiif obboleessi keenya gaafii tokko nu kaasee jira. Gaafii sana irratti akka fedhaa fi jaalala Waaqayyootti waliin baranna. Waaqayyo Gooftaan
lapheettiin wal dhageenyee waliin mari'annee furmaata itti kennu. Warroota immoo jecha kanaan qabamanii yookaan sagalee kana dogongoranii osoo hin beekin osoo hin hubatiin sagalee kana gara hiika biraatti hiikkatanii raawwatanii dogoggoraa jiranii Waaqayyo laphee isaanii kenneetoo karaa daandii qajeelaa ishee Kiristoos jedhe ishee qulqullichi Isaayyaas dubbate amantaa Ortodoksiitti akka deebi'an fedhaa fi jaalala Waaqayyoo nuuf haa ta'u jecha kallattumaan karaa gaafii keenyatti seenna jechuudha. Egaa gaafichi keenya akka obboleessi keenya Asii Lukaasitti akkas jedha. Namoonni tokko gaafilee garaagaraa kitaaba qulqulluu irraas kaasanii dubbatanii Kiristoosin haadha keenya qulqulleettii dubaroo maaramii osoo hin qabatiin Kiristoosin fudhachuun hin danda'amaayii. Kiristoosin fudhachuun hin danda'amaayii. Yookaan haadha keenya qulqulleettii dubaroo maaramii osoo hin beekin Kiristoosin beekuun ni danda'amaayii. Egaa gaafiin kun yeroo baay'ee hundaaf gaafii ta'etu mul'ata. Gin gaafii miti. Waaqayyo gooftaan gaafii akkanaatirraa nu fageessee deebii isaa akka argannu fedhaa fi jaalala isaa nuuf haa ta'u. Egaa Kiristoosin ala haadha keenya qulqulleettiin dubaroo maaramiin ala Kiristoos argachuu hin dandeenya yookaan arguu hin dandeenya dhaga'uu hin dandeenya beekuu yookaan waa'ee Kiristoos dubbachuu hin dandeenya. Garuu waa'ee haadha keenya qulqulleettii dubaroo maaramii osoo Kiristoos haadha keenya qulqulleettii dubaroo maaramii hin qabatiin gonkumaayyuu Kiristoosin argachuun hin danda'amu. Egaa qulqullichi abbaan Hiriyaaqos qiddaasee maaramii irratti akkas jedhe osoo ati deessee nu argamsiisuu baatte deessee immoo waliin godaanuu baatte wajjin godaante immoo osoo amma qaraaniyooti wajjin turuu baatte ilma akka sani nu fayyisuu danda'u fayyina nu kennuu danda'u ni argannaayii. Ati kan Kiristoosin deesse ati mootii kan deesse ati Waaqayyoon kan argamsiisse akkamittiin si gannaa ani waa'ee kee baay'isee nan dubbadha baay'isee osoo hin taane xiqqeessee dubbadhaa jedhe. Yeroo baay'ee irra deebi'ee nan dubbadhaa baay'ee osoo hin taane xiqqeessee dubbadhaa jedhe. Laala saba kiristaanaa waa'ee haadha keenya qulqulleettii dubaroo maaramii osoo hin kaasin miti waa'ee haadha keenya qulqulleettii dubaroo maaramiiti miti waa'ee qulqulloota osoo hin kaasin Kiristoosin kaasuun akkamiin danda'ama? Yoon kana jedhu Kiristoosin qulqullootaan ala jiraachuu hin danda'u. Kiristoos haadha keenya qulqulleettiin dubaroo maaramiin ala jiraachuu hin danda'u. Garuu jalqabni bu'uurri jalqabaa haadha keenya qulqulleettii dubaroo maaramii akkuma Sillaaseen gaafa uumamtoota uumen duuka isaatitti. Egaa Yohaannis gaafa iccitiin nu ibsu duuka isaatitti kan addunyaa kanaan fayyisuu dandeessu kan mootii garaa ishiitti baachuu gadaamessa ishiitti baachuu dandeessu duuka ofiitti argee jira jedheetoo iccitii Sillaasee keessatti nu barsiisu haati keenya qulqulleettiin dubaroo maaramii Kiristoosin biyya lafaa kanatti osoo hin dhufin lammaffaa dhalli namaa osoo hin uumamiin iccitii Sillaasee keessatti akkuma barannu Sillaaseen gaafa uumamtoota uume raawwatu haadha keenya qulqulleettii dubaroo maaramii ni arge yookaan ni teessise. Addunyaan kun dhalli namaa waliin uumame haati keenya qulqulleettiin dubaroo maaramii jirti. Kiristoos akkuma jiru abbaa ilma afurri qulqulluun akkuma jiru haati keenya qulqulleettiin dubaroo maaramii ni jirti. Kanaafuu gaafii keenya haa cuunfinu. Bu'aa biyya lafaatiin fakkeessuun haadha keenya qulqulleettii dubaroo maaramii hin danda'amu. Qulqullichi abbaan Hiriyaaqoosiin maaliidhaan si fakkeessa? Maaliidhaan fakkeeffamta? Fakkeenya si dhabee jira. Karaa lagaa yoon deeme fakkeenya hin qabdu. Karaa biyya lafaa yoon dhufe lafarratti yoo deddeebi'e biyyeedhaan fakkeenya hin qabdu. Dhaloonni hundi siniif fakkeeffamu. Dhalli Kiristoos nagaa ammaatti argamsiisa keessaa waa'ee haadha keenya qulqulleettii dubaroo maaramiin fakkeeffamu hin jiru. Yaa haadha koo qulqulleettii dubaroo maaram fakkeenya si dhabee jira. Garuu dhuma irratti biiftuu harka torba iftee ni argamta. Biiftuu harka torba irra iftee mushurrooftee ni argamta jedhe. Qulqullichi abbaa Hiriyaaqos akkasuma qulqullichi Daawit abbaan keenya qulqullichi Salamuun waa'ee haadha keenya qulqulleettii dubaroo maaramii fakkeessanii dubbachuu ni jalqaban. Gin anaaf isiniif akka galuutitti fakkeenya biyya lafaa kanaa fudhannee ni baranne saba kiristaanaa. Egaa akkas jedha wangeela Yohaannis boqonnaa 2:4 kaanee yoo gaafa dubbisnu waa'ee haadha keenya qulqulleettii dubaroo maaramii fi waa'ee Kiristoosin boodatti dhufuu dandeenya ni argan. Kiristoosin haadha keenya qulqulleettii dubaroo maaramii ganee jira. Inni iyyuu tuffatee jira. Nuti akkamittiin fudhachuun barbaachisaa? Isheen immoo nu deessee nu argamsiistee jirti. Ammaan booda maarraa boona? Kan jedhu warroonni dubbatan baay'ee ni jira. Egaa ilma fudhatanii haadha ganuuni booda eessa dhufte jedhanii raawwatanii ilma ganuu fakkaata. Fakkeenyaaf namni ana jaalachuu danda'u haadha koo hin jaalanne yoo ta'e haadha koo egaa jibbeetiin booda immoo deebi'ee raawwate ati eessa dhufte jedhee gaafii irratti dhiyeessuudha.
Namni waa'ee haadha keenya qulqulleettii dubaroo maaramii jalqaba hin fudhanne ta'e Kiristoos booda immoo eessa dhufe jedhanii ta'u gaafii kaasuu waan barbaadaniitii fi haadha gananii raawwatanii ilma fudhatan. Sun immoo hin danda'amu fastu. Mee yoo isinitti fakkaata saba kiristaanaa haadha keessan gananii raawwatanii yoo isin jaalatan nama isin jaalatu fakkaata? Hin fakkaatu fastu. Kanaatiif warri haadha ganee raawwatee ta'u warri haadharraa fagaatee ilma argachuu hin danda'u. Ana argachuudhaaf haadha koo argachuutu jalqaba dursa. Ana argachuudhaaf abbaa koo argachuutu jalqaba dursa. Kun waan beekamu waan biyya lafaati irratti. Waan biyya lafaati irratti waan beekamu. Kanaatiif haadha keenya qulqulleettii dubaroo maaramii osoo hin qabatiin Kiristoosin ni qabannaayi. Gonkumaayyuu hin danda'u. Sababiin isaa fakkeenya xiqqoo kana sii gaala. Obboleessi koo na cinaa jira. Mee hojii manaa tokko yookiin wanta isaaf gaafii kanaaf deebii ta'uu danda'u tokko nan kennaaf. Isa kana ni ilaaltan hundi keessaniyyuu. Inni kun haayilaandii keessa kan jiru bishaan. Haayilaandii yookaan qoshqoshee isa jennu jechuudha. Keessa kan jiru maanni bishaan. Gubbaa garuu kan gara qabee jiru haayilaandiidha. Amma obboleessa koo Faayisaan gaafadha. Mee Faayisaa osoo haayilaandii kana hin qabiini bishaan kana keessa dhukke. Egaa haayilaandii kun akkuma harkaan qabamu malee inni bishaan kana dhuguu hin danda'u. Sababni isaa keessa jira yoon harka haayilaandii qabe malee duwwaa isaa banee dhuguu hin danda'u jechuudha. Haayilaandii kana fakkeenyaaf haayilaandii kana oduu fuutee immoo osoo hin baniin dhuguun hin danda'amu. Hin danda'ame. Waan hin danda'amne. Kanaatiif amma ati gaafii na gaafatte osoo haayilaandii kana hin qabiini bishaan kana ni dhugaa jira jetta. Haayilaandii kana osoo hin qabiin bishaan kana dhuguu nan danda'a. Egaa qulqullichi Yoosef maal jedheeni ati mannaa samiirraa dhufu keessa kan taa'u warqii yookaan masa warqii bareedduudhaati jedheen qulqulleettii dubaroo maaramiiti. Masa warqii bareedduudha. Masooma bareedduudha. Mannaa samii gubbaarra dhufee raawwatee inni qulqulluu sun keessa taa'uu kan dandeessu ati masoobii warqiidhaan uwwifamteedha. Yaa dubartittii warqii uffatte yookaan uffata warqii uffatte mirga mootichaa ni dhaabbattaa jedhee raawwate qulqullichi Daawit akkoo dubbate abbaa qulqullichi Yoosefis akkas jedhee dubbate. Waa'ee haadha keenya qulqulleettii dubaroo maaraami. Saba kiristaanaa obboleessi kan koo waa'ee bishaan kanaa akkas jedhee deebise. Osoo haayilaandii kana harkaan hin qabin bishaan kana dhuguun hin danda'amu. Sirriidhaan hin danda'amu waan hin danda'amnedha. Maatiif bishaan kun kan itti dhufuu danda'u, bishaan kun kan keessa jiraachuu danda'u qaama bishaan kana jajjaboo ta'e qabachuutu barbaachisaadha. Akkuma sanii haadha keenya qulqulleettii dubaroo maaramii qabachuu kan dandeenyu, gooftaa keenya Yesuus Kiristoosin argachuu kan dandeenyu yoo haadha keenya qulqulleettii dubaroo maaramii qabannedha. Sababiin isaa tokko kan deessee nu argamsiise haadha keenya qulqulleettii dubaroo maaramiidha. Akkas jedhe foon ishiitirraa foon lubbuu ishiitirraa lubbuu fudhatee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ji'a 9 fi guyyaa 5tti maal ta'e jira haadha keenya qulqulleettii dubaroo maaramiitirraa argamee jira. Uddaasee maaramiitirratti ni arganna. Uddaasee maaramiitirratti foon ishiitirraa foon lubbuu ishiitirraa lubbuu fudhatee raawwatee haadha keenya qulqulleettii dubaroo maaramiirraa maal ta'e jira Kiristoosiin ilma yookaan ilmaan namaa ta'e bakka bu'ee argamee jira. Saba kiristaanaa kanaatiif haadha keenya qulqulleettii dubaroo maaramii osoo hin qabatiin haadha keenya qulqulleettii dubaroo maaramii osoo hin argamsiisin yookiin osoo hin beekin maal gochuu hin dandeenyu Kiristoos bafuusuma argachuu hin dandeenyu. Bu'uura Kiristoos eenyudha? Haadha keenya qulqulleettii dubaroo maaramiidha. Haadha keenya qulqulleettii dubaroo maaramii. Kanaatiif haati keenya qulqulleettiin dubaroo maaramii ba'a biiftuuti. Ba'a biiftuu jedhee raawwatee abbaan Hiriyaaqoos kan faarsetii fi biiftuun kan baatuun eessan bahaan. Kanaatiif haati keenya qulqulleettiin dubaroo maaramii Kiristoos biiftuu ta'us haati keenya qulqulleettiin dubaroo maaramii maanni baha jechuudha. Bakka ka'umsitti dhufeedha. Kanaaf bakka ka'umsaa beeknu malee bakka xumura isaa beekuu waan hin dandeenyeetiif haadha keenya qulqulleettii dubaroo maaramii qabannu malee maal gochuu hin dandeenyu Kiristoosin argachuu hin dandeenyu. Inni biraa warra Kiristoos bichaa, Yesuus bichaa, Sassaasidisii bichaa akkasumas immoo amantaa bichaa warra jedhu warra bichaa jedhu kuni mootummaa Waaqayyoo hin argatu. Warra bichaa mana kiristaanaa keenya keessatti bichaa maal ta'an hin hojjetu. Qofti hin ta'u waan ta'eef. Qofa osoo hin taane qulqullichi Yaaqoob amantaatii fi hojiin tokko yoo ta'e maal ta'uu danda'a? Mootummaa Waaqayyoo nu galchuu danda'a. Ilma cinaa, abbaa cinaa, hafuura qulqulluu cinaa nu teessisuu danda'a. Mootummaa bara baraa Yerusaalem keessatti nu argamsiisuu danda'a jedhe. Nu argamsiisuu danda'a. Kanarraa kan hafe bichaa, Kiristoos bichaa, abbaa ilma hafuurri qulqulluu hin hafaa jechuudha. Waaqa biraatti ilaallee jira. Kana Waaqayyo nu haa oolchu lootu sabaati. Kanaatiif
nuti kan qabachuu dandeenyu wantoota wal qabatee deemuu danda'u wal bira finnee malee bichaa kan jedhamu kun fayyina gonkumaayyuu mana kiristaanaa keenya keessatti akka hin qabaanne sirriitti kitaabni qulqulluun nutti ibsa jechuudha. Kanaatiif gaafii kanatti aansi raawwatee deebii kanaati warroonni baay'ee yeroo baay'ee gaafii kaasuu danda'anii wangeela Yohaannis kan durattis ni caqase boqonnaa 2:4 irratti akkas jedha. Haati keenya qulqulleettiin dubaroo Maariyaamii yeroo biyya lafaa kanarratti hin jiraatti Kiristoos wajjitti mana Dookimaas gaafa sargii qabu haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaamii fi Kiristoos affeeree ture. Egaa Kiristoosin gaafa hojii isaa hojjechaa ture raajiidhaan wantoota akka dinqii fakkeessuudhaan yookaan hojjetee argamsiisuudhaan hojjechaa ture. Hojjetee kennuudhaan hojjechaa ture. Kanaatiif Dookimaas gaafa waamutti Dookimaas nama eebbifama nama guddaa ture. Nama Waaqayyoon sodaatu ture. Yeroo kana haati keenya qulqulleettiin dubaroo Maariyaamii duuka bu'uun achitti argamanii turan. Gaafa kana Dookimaas gaafa eega sargii gaggeesseen booda wayinii yookaan wanti ittiin nama gammachiisuu danda'u wanti ittiin namni argatee biraa deemuu danda'u wayinii yookaan isa farsoo isa jennuun kun namni keessummaa ittiin gaggeeffamu kun maal ta'e ni dhume. Gaanii keessa homtuu hin jiru. Warroonni hojjettoonni baay'ee cannaqaman. Dookimaasiin baay'ee dhibbate. Haati keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaamii fi Kiristoos kan qaban. Haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaamii kan qabate yoomiyyuu hin rakkatu hin dhibbatu. Dhibbatus furmaatanii argata. Ani waa'ee kee gaafan dubbadhu nan gammada qulqullichi Yaareed. Waa'ee kan kee gaafan dubbadhu afaan irraa dammi natti dhufa. Kanaaf haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaamii namni qabate, namni harkaan ishee qabe, namni lapheedhaan ishee qabate yoomiyyuu hin qaana waan ta'eef Dookimaasiin ni rakkate ni dhibbate. Yeroo kanatti osoo tokkooyyuu dhufanii raawwatanii isaa ittiin dubbatanii yaa ilmoo kan koo wayinii hin qabaniiti jetteen. Yaa ilmoo kan koo wayinii hin qabaniiti. Akkas jedha kan. Egaa boqonnaa 2:4 irratti ጌታችን ኢየሱስ ክርስቶስ አንቺ ከአንቺ ጋራ ምን አለኝ jedhe malee yaa dubartittiin nana ati hojii koo keessa kan seentu kan kitaaba qulqulluudhaan jedhu kunoo sababiin isaadha. Mikinaatu gisee silaan darrase yookiin guyyaa waan hin geenyeef sa'aatii waan hin geenyeetiif kana jechuu barbaade. Inni biraa immoo sirraa yookaan siif waan hin raawwanne maaltu jira jechuu barbaade takka jecha warra Ibraanotaatitti. Aadaa warra Ibraayisiititti ani siif waan hin raawwanne maaltu jira yaa haadho kan koo yaa armii kan koo hamman raawwadhutti garuu obsaayi jedheenii jecha jedhu jecha of keessa qaba. Baroonni kanan dubbanne akkas jedhe አንቺ ሆይ ከአንቺ ጋራ ምን አለኝ yookaan sirraa waan siifan waan hin raawwanne maaltu jira jechuu barbaade Kiristoos isheenis itti fuftee raawwattee waan inni isiniin jedhu dhaggeeffadhaa jedhe oduu rakkii jedhe waan inni isiniin jedhu lakkii kan jedhu dhaggeeffadhaatti haati keenya qulqulleettiin dubaroo miti waan inni isiniin jedhu kana dhaggeeffadhaa inni iyyuu yeroo isaa raawwate ni xumura yeroo isaa eeggate ni xumura ni raawwata jedhe. Kanaaf akkuma isaan Kiristoos akkuma Yihuudaan akka achitti argame yeroo fannoo isaa dhiiga isaa irratti dhangalaa'u yeroo isaa akkuma ga'e waan beekatii fi wantoota gurguddoo sadiif garuu yeroon kee hin geenye jedhe. Kanaaf dubbate yeroon koo hin geenye Yihuudaan achitti hin argamne wayinni gaana keessa waan hin dhumneetiif yookaan wanta keessatti hojjetamu san keessa waan hin dhumneetiif inni sun guutuu jedheetu haadhumu jedhee raawwate Kiristoos achiin booda wayinii san maal godhee deebisee dhiiguu ta'e. Haati keenya qulqulleettiin dubaroo Maariyaamii ammalaayyummaan ishee yookaan araarsummaan ishee akka barsiifamu jecha Kiristoos bifaanaan ni dubbate. Kanaaf yaa Kiristoos yaa ilmaan kiristaanotaa yaa ilmaan tawaahidoo nuti osoo hin beekin akka hin dogongorre jabaannee cimunurraa eegame isiniin jechuun barbaada. Waa dhageenya qulqulleettii dubaroo Maariyaamii guyyaan kun osoo itti fufee ta'u waggaan lakkaa'ame halkan akkasuma itti fufee waggaan loduu lakkaa'ameeti waa dhageenya qulqulleettii dubaroo Maariyaamii lakkoofne xumuruu haasofne xumuruun hin danda'amu. Kanaatiif gaafii gaafatameef akkaataa manni kiristaana keenya bal'isseetti barsiisu osoo hin taane akkaataa barumsa gabaabatiin bifa kanaan deebina. Haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaamiin ala maal gochuu hin dandeenyu Kiristoos argachuu hin dandeenyu. Masoobiin osoo hin jiraatin biddeen nyaachuu akkuma hin dandeenye haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaamii osoo hin qabatiin osoo hin beekin Kiristoosin argachuun hin danda'amu. Ishee obboleessa keenya sagalee jireenyaa nu haa dhageessisu. Egaa bal'inaan waa'ee haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaamiin isheen alatti Kiristoos argachuun akka hin dandeenye isheen alatti Kiristoos qabaachuun akka hin dandeenye fakkeenyota adda addaatillee nuuf kaasee jira jechuudha. Fakkeenyaaf bishaan kana fudhatee bishaan kana aayilaandii kana yookaan aayilaandii bishaan keessa jiru kana osoo aayilaandii kana harkaan tuqin bishaan dhugi jedheetu dubbatee jira jechuudha. Garuu immoo bishaanicha akka dhuguu hin dandeenye hundi keenyaaf lafituma ilaala turre waan ta'eef egaa obboleessi keenya ammas irra deebi'aa sagalee jireenya nu haa dhageessisu. Ameen. Bara tajaajilummaa isaa nuuf haa dheeressu.
Egaa gaafin lammataa gaafin lamaan tokko qabanne dhufne tokko isin kaasan jira. Kan lammataa garuu fayyuuf maaltu barbaachisa kan jedhudha gaafni jiru lammataadha jechuudha. Egaa waa'ee fayyuu kanarratti yeroo baay'ee warroonni dubbatan warroonni gantoota yookaan shakkitoonni kan dubbatan yeroo baay'ee wanti dhageenyutu jira jechuudha. Fayyuuf maaltu barbaachisa kan jedhu amantaa bichaan ni gaha. Amantaa qofti nu barbaachisa malee hojiin hin barbaachisu jedhanii akkuma dubbatan jechuudha. Manni amantaa Ortodoksii Tawaahidoo hoo maal jetti? Fayyuudhaaf macaafni qulqulluun hoo maal jedha? Amantaa bichaatu nu barbaachisa moo maaltu nu barbaachisa? Fayyuuf maaltu barbaachisa kan jedhu garuma obboleessa keenyatti isin deebisa jechuudha. Tole Waaqayyo hunda keenya waliin yaa ta'u, hunda keenya eebbisu, biyya keenya nageenya nuuf haa taasisu. Nus bakka jirru hundattuu nagaa fi jaalala Waaqayyo hunda keenya waliin yaa ta'u. Nan gabaabsaa fayyuu fi maaltu barbaachisa? Fayyuuf wanti barbaachisu inni tokkoffaaf jalqabni kitaabni qulqulluun akkuma jedhe hojiitii fi amantaatu barbaachisa. Hojii fi amantaatu barbaachisa. Ergaa Yaaqoob 2:17 amantaaf hojiin gargar ba'e kan du'e akkuma jedhe akkuma foon lubbuu irra gargar yoo ba'e du'e jennee jechuun amantaan hojii irra gargar ba'e amantaan sun kan du'edha jedha. Amantaan sun kan du'edha jedha. Kan ammoo gabaabsee akka itti ibsu fayyuuf maaltu barbaachisa kan jedhu inni jalqabaa abba tokkootii fi ilma gaabbii itti galu tokkotu ture. Abbaan kun mana kiristaanaa keessa jiraata. Ilmi kun kan akka kiyyaa kun immoo gaabbii galuudhaaf cubbuu raawwateef gaabbii galuudhaaf yeroo baay'ee kan abbatti hin deddeemne. Abbaa gaabbii isaatti jechuudha. Abbaa gaabbii isaatti akkuma manni kiristaanaa keenya barsiistu kitaabni qulqulluun akkasuma Kiristoosiin akkuma dubbate namni fayyuudhaaf namni of qulqulleessuu yoo barbaade lubatti mataa isaa agarsiifata. Akkuma jedhe gurbichi kun yookaan mucaan kun maal gochaa deemee karaa mana abbaa gaabbii yookaan abbaa gaabbii bira dhaqeetoo gaabbii galuu barbaade. Gaafa abbaan gaabbii egaa waame gaabbii kenneetiin booda abbaa hundumaa yoo raawwadheen jira garuu fayyuun maaltu nu barbaachisaa deema. Egaa fayyuudhaaf wanti nu barbaachisu harka keenya irra jira. Biddeen harkatti qabannee biddeen harkatti baannee raawwannee nyaachuudhaaf maaltu nu barbaachisaa hin jiru. Maal ofumaaf teessisna waan ta'eef karaa afaanii. Kanaatiif akkuma kana fayyuu barbaaddee jedhee. Ishii fayyuu egaa barbaaddetii wantoota nama hojii manaa sii kennu kana maal godhii deemi raawwadhu jedhee. Deemi raawwadhu. Bu'uurri inni jalqaba fayyinaa maal akka ta'e. Yeroo kanatti mucaan kun maal inni abbanan raawwadha hundumaa raawwachuu nan danda'a jedheen. Yeroo kanatti deemi too iddoo mana kiristaanaa kana keessa jiran keessaa awwaala bira dhaqeetoo awwaala kana abaarii arrabsi itti dheekkami koottu jedheen. Maal jedheen arrabsi abaarii itti dheekkami koottu jedheen. Maali awwaala yookiin hawultii jechuudha hawultii du'u. Bakka reefuu nyaachisuuf mana kiristaanaa keessatti jechuudha. Yeroo kana dhaqee raawwatee yaa warra achiistanii jirta isin kan abaaramtanidha. Isin duraan dhumtanii waa inni isin haafixu maal jedhee arrabsee mututu godheetu dhufe. Isin maaltu dubbata? Wantoota dubbata. Yeroo kanatti deebi'ee raawwatee abbabee dhaqee arrabsee homtuu natti hin dubbatu. Homtuutti dubbatu amma immoo dhaqee ta'u isin kan eebbifamtanidha. Isin nama eebbatii homaan dhageechanii nuti garuu waree baay'ee dhagaa jirra. Isin nama eebba jedhitu eebbisii kottu jedhee. Mucaan kun ammas deebi'ee hin dhaqe. Dhaqee raawwatee maal godhee ni eebbise. Isin kan eebbifamtanidha. Isin waaqayyo kan isin eebbisedha. Homaan dhageechan arraftanii jecha nuti siqaayii argaa jirra jedhee raawwatee ta'u isaan eebbisuu jalqabe. Ammas homtuu hin jiru. Deebi'ee dhufe. Abba jedhee. Maali? Homtuu natti hin dubbatu jedhe. Dhaga'e ilmoo koon. Ani kan si ajaje waan maleef miti yookaan akka fayyina karaa fayyinaatti argattuuf. Fayyuudhaaf inni jalqaba yoo si eebbisan, yoo si abaaran, yoo si galateeffatan, yoo si arrabsan simmita yookaan callisu jedhee. Callisi. Yoo fayyuu barbaadde bu'uurri inni fayyinaa jalqabaa kutaalee gurguddoo kurnan keessaa jalqabni maa inni callisuu akkuma ta'e yoo callisse fayyina argachuu ni dandeessa. Yoo callissee maal hojjette? Muswaabunee inni lammaffaa Gorgoriyoos maal jedhee ushidhaa ta'u hojii keessan hojjedhaa saniin booda fayyinni ni argamaa jedhe. Fayyinni ni argama. Callisnee hojii keenya yoo hojjenne, callisnee yoo soomne, callisnee yoo kadhanne, callisnee yoo mana waaqayyoo keessa deddeebinee sagannee maal ni arganna? Fayyina ni arganna. Kanaaf kanarraa kan hafe garuu yoo akka namicha of tuulaa yookaan yeroo Kiristoosiin biyya lafaa kaara deemee too barsiisutti ani hojii hundaa raawwadheen jira garuu fayyuudhaaf yaa barsiisa maaltu na barbaachisa jedhee too tibiiteenyaadhaan dubbanne fayyinni nuuf hin dha'u saba kiristaanaa. Fayyuudhaaf inni jalqabaa callisuutu. Callisuun fayyina nuu ta'a. Callisuun kara mootummaa waaqayyootiin nu dhaachisa. Kanaaf yoo fayyina barbaadan akka daa'ima kanaa ta'a jedhee Kiristoos nu barsiisa. Maal daa'imti callisuu baay'eetti waan ta'eef badeenya hammeenya wanta garaagaraa dubbachuu waan hin barbaanneetiif callisuudhaan fayyina ni arganna. Yoo nu arrabsanis yoo nu eebbisanis callisuutu
barbaachisaadha. Fayyuun bu'uurni jalqabaa hojiitii fi amantaadha. Hojii keessatti inni jalqabaa akkuma manni kiristaanaa nu barsiisu callisuu fayyinaatiif yookaan hojii qulqullummaatiif jalqabni kan barbaachisu maalinni callisa jenneetoo akkuma baranne calli fayyinaatiif kan barbaachisu jalqabni callisuudha. Hojii gaarii hojjechuudha. Mootummaa Waaqayyoo argachuudhaaf mana Waaqayyoo keessatti eega foon Kiristoos fudhachuu, gaabbii galuu, sagaduu, soomuudha. Kanaan ala fayyinni karaa biraatiin hin jiru. Saba kiristaanaa fayyuudhaaf hojiilee manni kiristaanaa nuun jette, hojiilee manni Waaqayyoo nuun jette maal gochuu qabna? Hojjechuutu nurraa eegama. Isin jechuun barbaada gabaabsee waa'ee fayyinaa kanaa nan ibsa. Sa'aatii osoo qabaanne garuu fayyinni maal akka ta'e, maalummaa fayyinaa, namni fayya jennu maal akka kan ta'e yeroo biraa sa'aatii yoo arganne walitti deebi'uu dandeenya. Waa'een abbaan keenya yeroo kanaan kan nu gorse, kan nu barsiise maqaa isaan galatuuf kan ulfaate nuuf haa ta'u tura. Egaa barsa keenyaaf sagalee jireenyaa nuuf haa dhageessisu. Bal'inaan nu barsiiseera jechuudha. Fayyuun maal akka ta'e waa'ee fayyummaa seeraan nu barsiisee jira. Isarratti immoo deebiidhaan maal jedhee nu barsiise waa'ee warroonni namoonni baay'ee kaasa Yaaqoob irra kan jiru boqonnaa 2 lakkoofsa 17 irra 14 dubbisne bal'inaan ni arganna jechuudha. Amantaan alatti fayyuun akka hin dandeenye yookaan hojiin amantaa hin qabne mataa isaatiin kan du'edha. Lachuu wal malee akka deemuu hin dandeenye nu barsiisee jira jechuudha. Haa ta'uti malee yeroo baay'ee wanti dhaga'ama jiru warroonni gara mana amantaatitti harka kaasaa jiranii fi fayyuu irratti waa'ee fayyinaa irratti fakkeenyaaf yeroo baay'ee wanta mul'achaa jiru wanta agarraa jirru jechuudha. Mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo keessatti fayyinoonni raawwatan yookaan hojiiwwan raawwataman baay'eetu jira. Fakkeenyaaf manni amantaa Ortodoksii Tawaahidoo warroota rakkattootaaf gargaaraa, kan beela'e beela baasaa, kan daareef daara baasaa jedhaniitoo yaada kaasan ni jiru jechuudha. Fakkeenyaaf yeroo asuma keessa kan isiniif kaasuu barbaade maqaa qulqullootatiin yeroo waama fayyinaa keessatti jechuudha. Maqaa qulqullootatiin namni tokko bishaan nama obaase gatii qulqullicha sanii ni argata kan jedhan gaafni ka'a jechuudha. Asuma irratti mee kana asumaan immoo tiksii eenyutu irra macaafa eenyutu irra jira macaafa irra ni jira manni amantaa maal jettee deebisti kan jedhu asumatti deemnee gaafanna waan ta'eef obboleessa keenya. Tole Waaqayyo hunda keenya nuwaatis nu eebbisu biyya keenya nagaa godhu. Egaa waa'ee fayyinaa karaa qulqullootaatiin fayyinni ni jira kan jedhu kitaabni qulqulluun bal'aan isaa qulqullootaaf fayyina wal qabsiisee bu'uura godhee ni barsiisa. Tokkoffaa macaafa fakkeenya boqonnaa 1 lakkoofsa 7 irratti akkas boqonnaa 7 lakkoofsa 10 irratti akkas jedha. Namni maqaa qulqullichaatiin hojii qulqulluu san raawwate, namni maqaa raajichaatiin hojii raajii san raawwate gatii raajichaa ni argata. Raajichi qulqulloota miti fayyina argatanii jiran. Isaan qulqulloonni wareegamtoonni maal argatanii jiranii fayyina argataniidha. Wangeela Maatiyoos boqonnaa 10 lakkoofsa 40 irratti immoo akkas jedha. Namni maqaa raajichaatiin raajummaa isaa kabajee yookiin fudhate ofitti fudhate jechuudha. Maqaa qulqullichaatiin zikiriiwwan yookiin yaadannoowwan garaagaraa gaggeesse fayyina maqaa qulqullichaa saniitiin ni argata. Waadaan isaaniif kennamee jira jedha. Macaafa Maatiyoos irratti. Halamaa isinii kaasee raawwadhee fayyinni maqaa qulqullootaatiin taa'ifame eenyu faadhaan jira. Wangeela Luqaas boqonnaa 5 lakkoofsa 15 irratti kaasee dubbisuu ni dandeenya. Boqonnaa dhiifama Wangeela Maarqos boqonnaa 11 lakkoofsa 19 irratti kaanee waa'ee mucaa Anaaniyaa fi Azaariyaa fi Nawwee ni arganna jechuudha. Waa'ee Nawweetii fi Azaariyaa waa'ee Alaazaar jechuudha. Waa'ee Alaazaar ni arganna. Alaazaar fi Nawween biyya lafaa kanarratti wajjumaan jiraachaa turanii Nawween nama badhaadhaa nama qabeenya qabu ture. Akkasuma immoo Alaazaar nama hiyyeessa ture. Egaa karaa qulqullootaatti fayyinni akkamitti argatamu sirriitti nu barsiisan jechuudha. Nawween biyya lafaa kanarra yoo jiraatutti namoonni baay'een isa kabajanii namoonni baay'een baay'ee isa ol qabanii raawwatanii jiraachaa turanii. Alaazaar garuu biyya lafaa kana yoo jiraatu madaa Alaazaar sareen Nawwee maal gochaa ture arraaba ture yookaan madaa isaa arraabatoo yeroo turetti kitaabni qulqulluun nu barsiisa jechuudha. Egaa hundi isaaniitu guyyaa isaanii gahee raawwate ni boqotanii egaa boqotaniin booda maal godhanii Alaazaari boqonnaa isaa yeroo taasifamutti warri biyya lafaa inni maal du'eeti ni hiikkate jedha Alaazaariin. Inni maal du'eeti ni hiikkate eenyu guma ni hiikkate hin duune. Maaltiif qulqulloonni gaafa lubbuun isaa keessa ba'u ergamtoonni maal qaajjabanii gara mootummaa Waaqayyootti galcha waan ta'eef Alaazaar. Warri biyya lafaa garuu ni hiikkate yoo jedhanii siqaayii kanarraa maal ta'ee jira gara bakka ushiree ciisee jira duuti kan jedhu akka nuti fakkaatutu shanii rafuudha. Waan kanaan booda jireenya jira nuti fakkaatu miti. Dhalli namaa lubbuun dhala namaa bara baraan jiraatudha. Yoo gaarii hojjenne bakka gaarii bara baraan jiraatti. Yoo gaarii hojjenne garuu bakka abiddaa bara baraan gubatti. Guyyaa tokko gubattee tokko hin baddu miti. Bara baraan gubatte waan ta'eef. Kanaatiif Alaazaar boqotee kochoo maali jala ture? Abrahaam jala ture. Egaa boqotee rasamiitti ergamtoonni qulqulloonni ajjabanii jechaan dhaqanii jiran.
karaa samiitti Alaazaar annoo Abrahaam cinaa ni teechisanii. Galanni ulfinni Waaqayyoof haa ta'u. Nawweenis akkuma guyyaa isaa ga'e biyya lafaa kanarraa boqochuudhaaf waan ta'eef ni boqote. Biyyi lafaa ni wawwaate. Maagnos irraa mootiin tokko yoo boqote akkasuma abbaan qabeenyi tokko yoo boqote maal ta'a abeetiin ni maali? Qabeenyi kana hunda gatee, maatii kana hunda gatee, fooqii kana hunda gatee miti abbaa qabeenyatii miti fooqiin biyya lafaa irra jiru kun iyyuu hin bada ganaa bada waan ta'eef. Garuu nuti abbaan qabeenya tokko boqote amma makkaa nu gaddisiisu. Maal ta'a nama waan gaarummaa hojjeteef amma sana osoo gaddine. Nama akka Phexros fa'aadhaaf, nama akka Phaawulos fa'aadhaaf osoo gaddine maal qaba? Garuu nuti nama abbaa qabeenyatiif gaddine. Yeroo kana nawween gaafa boqotu namoonni baay'een ni wawwaatanii saaxiniin tokko isa dadhabee saaxinii daddarrabanii awwaalan makiinaan isa dadhabee makiina daddarrabanii too fuudhanii gara mana kiristaanaa geessan. Mana kiristaanaa hanqatu garuu waan waaqessaa galata isaa kanumaayyuu mana kiristaanaa bagadee. Yeroo kanatti ni deeme namni baay'een ni maraatanii jedhe. Gaafa kana gara samiitti yoo garuu Daabiloosiin ergamoota isaa qabatee too seebiidhaan kokkotaa gara Si'oolitti ni darbe. Waaqayyo kana irraa nu haa oolchu. Ni darbe gara Si'oolitti ni darbe. Alaazaar simatanii gammadanii faarfachaa gara gannataa geessan. Kan Nawwee garuu uleedhaan qaxaqataa seefiidhaan qaxaqataa ta'u gara maalii geessanii gara Si'oolitti isa geessan. Gara Si'oolitti isa geessan. Ilaala saba kiristaanaa kun Si'oolii galee kun mootummaa Waaqayyoo gale. Alaarsummaan bakka isaatti akkamitti ta'a? Qulqullootaan akkamitti arganna kan jedhuutii fi yeroo kana Nawween maal jedheeni Alaazaar ni argee jedhe. Ni arge. Gaafa argutti maaloo yaa Abrahaamii Alaazaar irratti xiqqoo ishii quba isaati irratti bishaan naaqitii arraba kootii yaa tokko jennaani. Yaa Nawwee ati biyya lafaa irratti baay'ee boontee jirta. Garuu asitti Alaazaar yaa boonuti. Anaaf si gidduu maaltu jira? Allayyaa guddaa tokkotu jira. Nuti ce'uu hin dandeenyu. Alaazaaris sitti dhufuu hin danda'u. Anis abbaan kee Abrahaam sitti dhufuu hin danda'u. Ati achuma jiraatta manni keenya kophaadha jedhe. Akka har'aa kaa kootta maaloo gaabbii galaa kootta maaloo akkana ta'a wanti jedhamu hin jiru mootummaa Waaqayyoo irratti. Hin jiru. Bakka gaafa sani murteedhaaf dhiyaatta mootummaa Waaqayyoon yoo kan galtu ta'e fedha isaa yoo ta'e hojii gaarummaa yoo raawwatte qulqullummaa yoo raawwatte kootta osoo biyyi lafaa kun hin uumamin uumamtoonni hin uumamin abbaan kun isin qopheessetti galaa yoo kana hin taane garuu deemaa abidda barbaraatti badaan jedha Kiristoos. Kanaatiif har'a garuu yoo qophoofne wayi yeroo kana Nawween maal jedheen maaloo mootii akka konkootii qabeenya kan qaban obboloota shanan biyya lafaarra qaba. Isa saniif nama du'e keessa tokko na argi jedhee miti nama du'e kan caalu. Nama du'e hin dubbatu miti hin dubbatu. Nama du'e kan caalu raajonni jiran kan akka Musee nama du'e kan caalu kitaabni qulqulluun ni jira, daaqonoonni ni jiran, luboonni ni jiran. Isaan irraa baratanii yoo dhufan ta'e dhufan mootummaa Waaqayyoo ni argatan. Yoo hin dhufne akka keetti bashaadan yoo ta'e asitti gubachuun isaanii nafu jedhee raawwatee ta'u. Abrahaamiin haasawni Abrahaamii fi haasawni Nawwee asirratti ni dhaabbata. Saba kiristaanaa Alaazaar araarsummaa Abrahaamiin jecha galee mootummaa Waaqayyoo galeena. Araarsummaa qulqullootati. Kanaatiif qulqulloota gaafa qaban isa qofaa miti haadha keenya qulqulleettiin dubaroo maaramii maqaa ishiitiin bishaan xiqqoo qicee dhaawwatee balaasee maal ta'e jira mootummaa Waaqayyoo argatee lubbuu 78 wayii jechuudha. Cubbuu lubbuu 78 caalu hin jiru. Garuu lubbuu 78 kan caalu maqaa haadha keenya qulqulleettii dubaroo maaramiitiin maal ta'e jira mootummaa Waaqayyoo dhaalee jira. Kana jechuun seenaa miti yookiin oduu biyya lafaa irratti odeeffamuuti. Dhugaa kitaabni qulqulluun raajonni dhugoon nu barsiisanidha waan ta'eef kanaatiif qulqulloonni wareegamtoonni toltoonni ergamtoonni nu araarsanii nu araarsan. Isa dhiisatu nuyitu irra maal jenna karaa kiristoota sana araarsan charchii keessatti baay'een isaanii. Ani waan nagarramu keessaa fakkeenyaaf aayilaandiin kun guddaadha. Qadaaddoon tunis yookiin aayilaandiin tunis qadaadni aayilaandii tanaa hin jirti. Kullachuu fakkeenyaaf qadaaddoo sanatti gaafa bishaan baachuu hin dandeessi miti bishaan baachuu hin dandeessi. Tuni bishaan baachuu hin dandeessi jennee raawwannee kan aayilaandiidhaan bishaan baachuu hin dandeessi yoo jenneen soba hammamii ta'a. Soba hammamii ta'a. Sila aayilaandiin yookiin tunuyyuu hin baatti qadaaddoon tunuu hin baatti garuu aayilaandiin kun hin baatu gaafa jennu hammam soba ta'a. Nuti biyya lafaati irratti isinii kadhanna jedhanii mana kiristaanaa mana charchii keessatti nu waaman. Nuti Waaqayyoo walitti siffinna jedhanii Yesuus Kiristoos as jira walitti sin araarsina walitti sin qabna jedhanii odeessan qulqulloonni isaanii nyaata biyya lafaa kanaa tuffatanii gadaama Qorontos keessatti deddeebi'anii raawwatanii mootummaa Waaqayyoo argatan. Isaanii waa'ee foonummaa isaanii dhiisanii waa'ee lubbuu isaanii halkanii guyyaa yaadan. Mootummaa Waaqayyoo argatan. Isaan gurguddoo sun nu araarsina yoo jennu maal nutti dhaga'ama?
maaltu nuti dhagaa kanaatiif karaa qulqullootatiin karaa keenya qulqulleetti dubara maanameeti fayyinni guutummaan akka jiru Kiristoos nutti hime. Warri isin qabatan warri isin duukaa bu'an qulqulluun Phaawulos akkas jedhe aniin Kiristoos qabadhee qulqulluu akkuma ta'e isinis ana qabadhaa qulqulluu taati mootummaa Waaqayyoo ni argina. Mootummaa Waaqayyoo ni argina. Ani Kiristoos akkuma fakkaadhe isin maal fakkaadhaa ana fakkaadha jedhe. Ana fakkaadha jedhee maal jedhe Phaawulos dubbate. Phaawulos yoo fakkaanne mootummaa Waaqayyoo ni arganna. Mootummaa Waaqayyoo keessa ni deddeebina. Qulqulloota yoo fakkaanne akka qulqullootaatti yoo jiraan. Akka qulqullootaatti yoo jiraan. Qulqullootatti yoo jiraanne maal taana mootummaa Waaqayyoo ni arganna. Amantaa qofti nu fayyisu amantaa qofti akka nu fayyisne kitaabni qulqulluun badhaasaa nutti hima waan ta'eef kanaaf hojii koo seera koo akkasumas abboomii koo kan eege mootummaa Waaqayyoo ni argata. Kana kana inni garuu mootummaa Waaqayyoo ni argatu jedhee Kiristoos mataa isaatiin dubbatee jira. Egaa baay'ee sa'aatiin deemee jira. Gaafiin qabnu asumatti murannatti fakkaate Waaqayyoo yeroo kana isaa kana nu gorsa maqaa isaan galatuun kan ulfaate nuuf haa ta'u wasbaata እግዚአብሔር. Obboleessa keenyaaf kan nu barsiise kan nu gorseef Waaqayyo sagalee jireenya isaa dhageessisu. Egaa bal'inaan nu gorsee nu barsiisee jiraatira. Macaafa qulqulluu wajjin xiqsii fudhatee yookaan bakkee jiru dhugummaa isaa wangeela irraa fudhateetoo sirriitti seera nu barsiiseera. Irra deebiidhaan mallee Waaqayyo sagalee jireenya isaa dhageessisu. Bara tajaajilummaa isaa nuuf haa dheeressu. Egaa guyyaa har'aa kana fakkaata gaafiin keenya yaada qabannee dhufne kanaadha. Guyyaa itti aanu barnoota adda addaa gaafii adda addaa kan qabdan yoo jiraate koomentii irratti nu barreessaa. Asumaan yaada sirreeffamuu qabu wanta dabalataa yoo jiraate wanta akkasii sirreessa kan jettan yoo jiraate koomentiidhaan nuuf barreessaa. Gara waasaappii kootiinis gara teelegiraamii FB'tiin nu barreessanii nu eeruu ni dandeessu. Lakkoofsa bilbilaa gubbaa kanarra ni argattu waan ta'eef asirratti isin teechisa. Egaa kan hunda caalaa kan wajjin ture Waaqayyo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos amma dhumaatti mana isaa keessa akka nu dhaabuuf iyyamaaf jaalala nuuf haa ta'u. Barnoonni keenya guyyaa irraa kan irratti goolamnaatiin kan kakaasee nu jalqabsiisee kan nu xumursiise Waaqni abbootii keenya maqaan isaa kan galatamee fi kan ulfaate nuuf haa ta'u. Amiin. Abbaaf galanni haa ta'u, ilmaaf galanni haa ta'u, hafuura qulqulluuf galanni haa ta'u, fannoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos galanni haa ta'u, haadha keenya qulqulleettii dubarooma galanni haa ta'u, haga bara baraatti amiin. Tura.